Jabu ni jira. Ni beektan ijoo. Wallaa ni jira, funyaan jibaa. Ni jira, sirba siin jechuun Warra jirti. gabraati funyaan jibaa dibbaratti isaanii fi funyaan jibaa dibbaratti barnoota. Kutaa 2 qofa baradhee naa hedduun baradhe. Kutaa 2 moo baratte? Kutaa 2 baradhee barate funyaan jibaa. Maaliif dhaabde? Maaliif dhaabde? Hayyee, maaliif dhaabde osoo hin baratin? Innaa yeroo barnoota jiru sanirra yaani ijoolleen gandaa yeroo baay'ee hundi biyyaa deemaa kan akkana kalaas warra deemu wajjii biyyarraa deeme akka barachuu jirutti qaraatii deemnee dabtara fuune mana namaa keenya yaani jala deemu. Okay. Yoo xiqqaate amma ati amata 15 ol yoo taate malee gadi hin taatu, maybe yoo ni jenne jechuudha, akkuma tilmaamatti sanii ol illee sin guddisnu. Amma erga achi biyyaa baate amata meeqa? Amantii 1 cinaa 2 ta'uu deema amma. Ida 3 hin jenne. Yoomin ta'e uummata 3 ni jee laa 3 jenne. Amata 2. 2 jetteen saareef. Xiqqoon naa hafe lamaan sanuu. Arrafaata 2 nama ga'u jira jette. Anillee 2 dhaga'een jette, dhaga'uun ture. Duuba amatuma 2 qofa akkamitti karaate jechuun maaliif karaatii dhaabde? Innaan kallaa yeroo biyya jiru sanitti bas akka walii gargaaraa yaani barnoota yeroo qudheenutti innaa yaani ijoollummaa waan baay'ee jiran kutaa 2 baradhe, kan inni likki baradhe kan hin beeku kan mana qaraatii ollee galloo osoo hin taane. Amma ijoollummaatti si kannaniitii biyyaa baate moo akkanuma baate? La, akkanuma deemu. Akkanuma baate wayis kannanii? La, kan inni akkanuma biyyaan deemu. Amma Suudii jirta jechuun Suudii naannoo kam jirta? Suudii bakka Riyaa jedhamtu jira, magaalaa Riyaa. Taariibaan deemte moo eejensiidhaan deemte? La, taaribaan hin deeme, yaani uummata ijoollee hojii deeme, warra as dhufee galee wajji biyyaa deeme. Okay. Nasraattuu maallaqa sirraa kafala jedhanii si geessanii? Ummaan tee biyya alaa, yaani ummaan tee biyya alaa jirti malee biyya jirti hin beeku, ummaan tee biyya alaa jirti honni isaan isaanii wajji deemu. Ay, duuba ati Nasraa'u bakka jirtu hin beektu, akkamitti haadhatee taatiree duuba bakka biyya jirtu sanuu maqaa hin beektu? Fakkeenyaaf ani immoo biyya gaafa jirru Suudiidhaatu maarreedha achi yaani biyya alaa jechuun bishaaneechi biyya alaatti beekan dhugaa yoon kiyyibame bishaaneechi biyya alaa beekan, bakka hunda biyya alaa beekan saniif. Amma ni kakataa ummaan tee Nasraadha. Kakuu maaltu Ummaan fide ummaan tante jenna. Ummaan tee sitti aarti si galee, ummaa tee kaadu jirta tasi dhalte, yoo ati amma kijibaan Nasraadhaan hin jette. Ummaa tasi dhalte sana Ummaan tiyya kaadu jirta. Ummaan tiyya maanatti aarti. Haadu Amma fide. nama akkuma maaltu fide ummaan isiitti iyyuu xiyyaa miti jenneeni. Isin maal taatan inni sheeruma itti godhaa fidaa bicha bakkiin ani immoo jiru tun hundi yoo kijiba taate isin warri sun beektan kijiba jaarre. Ana waan haasoyte kana hunda nin ergaaf, Nasraadhaaf nin ergaafi. Hunda isaa ergii fuu yaa yaani yaa maaree uummata kanarratti ergii fi osoo hin taane. Rammeen itti haa bilbilu, waan bilbila ishiin qabu. Keessan nin ergaafi. Waan akkasiiti, hayyee, an fixadheetiin jira, itti fufaa. Caalaa. Goon beelee wayii nyaachuu jira hasaare. Nin jira. Inni kun si beelessemi. Maamman nama Wow. Aawoo yoom gaazexeessaa taateeti. Hai. Yoo hin Daandii ta'e. namooti momaarree tokko fakkaata haa VOA keessa maal isa hoo gurbaan san natti himamee bareeddu baadiyyaa. Namoo daandii maal isaa? Akkasuma akka mammati jette kana namoo daandii namoota isa nama akkasii lamee keessaa tokkuma. Maamman namoo Oh. Malka. Rammee malka. Gaazexeessaa ta'uu qabdaati gurbaa ni turte. Inshallah ni taara. Poodkaastii Ijoollee. tokko banadhuuti. Dhagayi. Yeah. Manatti poodkaastii banadhu, guyyaa weekendii silaa namni akkasii walitti galee qamoosan. Ijoollee Awustiraaliyaa irraa qabnu hedduu takkaa jira. Takka takkaa manatti diifataffati gaafii gaafadhu, kun gowaappiin kun Awustiraaliyaa irraa dhufe. Cimtuun ni jirti, mee natti asoo fidaa, natti kanna ammaa nin godhaa bara. Simannaa godhu jirraa fi. Nin godha. Gaaf garii shabboo farratti sin dalagaa bar, nin baasa. Mee nama amma YouTube kan keessi gara asiin si gara seenee YouTube kan kee subscribe godhee dhufe, mee ol galchi nama tokko. Eenyu namni godhe, nama godhe godhu jiran bar, subscribe garuu waa xiqqoo godhu jirti. Suuta deemu jira subscribe. Gartee na godhu jiranii? Ilaalaa, nama 19 qofaaf godhe, waan ajaa'iba sitti ta'u. Deem ilaali yoo feete atu. Waan si gartuu. Guys, namni 3500 kun yoo dheexanoo maal taatan? Daa 24 keessa yoo 100,000 galchite. Waada sii galee. Nama jila kanaa jira, hin dhageessan. Giiftii TikToka kana keessaa bareedduu takka waada sii galee. Guys, ni dhageessan kun, dhageessan ree, maal taatan isin? YouTubeni Malkaa Tube jaa, Malkaa Tube. Nu akkana jaa. YouTubeni Raammee osoo hin taane Malkaa Tube jedha, guys. Raammee Malkaa irra seenaa, anillee wanti TikTok jala nan kaa'a, boodanii agartanii. Yaa irra jira. Yaa Malkaa Tube jaa, okay? Dhagaa subscribe godhaa. Nama 22 godhe.